Aya. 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 Gaariidha yaa'ii. Abbaan Ujeydi irraan si odeessa duuba. Abbaan Ujeydi kan jedhamu irraan si odeessa yaa'ii. Hayyee ruffaanuun hin qara'a maala teeni. Nuni ruffeeffamtuu taate min idaafati sifati ilal mawsuufi keessa jira. Nuuni ruffeeffamtuu taate hin qara'a maala teeyyaa nu jettee. Nasbaa jiimin qara'a maala teen jechuudha. Wal jiimil maftuuhati jiimin man nasbeeffamtuu taateen. Inni sun hunoo isa kana Imraanii ilma Huseen irraan si odeesse. Gara Khuzaatti hirkifamaa kan ta'e gosti isaa. Allah isaan lamaan irraa jibbansaa fageessu sababa isaan lamaan irraa jaalatu tiyyaa'e. Abbaa fi ilmarraa baana. Anna imra'atan intaloon takka duuba. Qabiilaa Ju'eynarraa tanii taate qabiilaa Ju'eynarraa tanii taate yaa'ee. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. المؤمن مفتن تواب إذا فرط في جنب الله أسرع لتزكية نفسه وتطهيرها من لوسة الاسم ولو كان في هلاك نفسه لنصرته. الحدود زواجر جوابر فمن أقيم عليه حد في الدنيا كان نصيبه من الذنوب، كان نصيبه من الذنوب وتاب الله عليه. حد الزنا لا يقام على الحامل حتى تضع حملها. Gaariidha duuba. Anna imra'atan intaloon takka Ju'eynarraa tataate goseesee guddaan Ju'eynarraa yaay riwaan sahiha Muslim duuba aayyee qaamidiyyaa jetti. Aaya lammiin isii qaamidiyyaadha ibiddi isiidha. Atat Rasuulallah ergamaa Allaatti dhufte yaa'ee. Wahiya haala isiin suni duuba humlaa ulfooytuu taateen ulfooytuu taate yaa'ee. Mina zinaa min ma'i zinaa yaa'e bishaan sharmuuxummarraa haala duuba ulfooytuu taate yaa garatti waa qabattee. Faqaalat ni jette duuba yaa ergamaa Allah asabtu jechuudha ani asabtu haddan an haddiidhan qunname jechuuni waan haddiin irratti wajjabsiisun dalage yaa'ee. Zinaa dhabaantiif aqimuhu faaqimuhu jechuun haddii sanatti dhaabi duuba alayyaa narratti haddii san dhaabi yaa'ee. Rasuulli gaa ifii dhaabuu osoo hin ta'in nama tokkollee haddade hin qabu jedhani nama itti ajaja duuba akkasani duuba ajaja rabbiin irra kaayisani bakka bu'aadhani raawata duuba. Isa san duuba jechuun haddii san irratti dhaabi yaa'i. Fada'aa nabiyyullaahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Nabiyyiin Allah duuba ni yaame duuba yaa'i. Waliyyahaa jechuudha. Aanaa isiiti yaame. Aanaa isiiti yaame. Aanaa isiiti yaame yaa'i. Ana isirraa dhiiroo nama akkami jenneeti riwaan addaan hin baafne duuba aanaa imraatti ju'eynaa tan qaamidiyyaa saniiti waame yaa'ee faqaala ergamaan Allah ni jedhe duuba ahsinilee gara isitti gaarii dalage yaa'i gara isitti gaarii dalage gara isitti tola oolinsa dalage akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i ni sharmuuxxe jettee tarkaanfiin hin fudhatini dhibbaatti hin godhini jechuudha gara isitti gaarii dalage duuba yaa'ee. Fa'izaa wada'ati isiin hogguuni fi dhalte ulfasan hogguuni fi lafa keessa baasan yaa'ee. Fa'atinii ati duuba natti koottu. Ati duuba natti koottu yaa hogguu sanii. Fafa'ala ni dalage duuba waliyyiin sunii ni dalage waan rasuulli itti ajaje san yaa'ee. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد نبيين الله سيسن اتني اججي نبيين الله سيسن اتني اججي نبيين الله سيسن اتني اججي Akkas jechuu rajmii sitti ajajee jechuudha. Akkasii miti jetteeti ijoolleen akkuma Juheynaa sanitti Ghaamidiyyaa jechuudha walitti fiddee bifa kanaan jam'ii gootutti akkanaan haasa'e kanatti aayya hogguu saniin keessatti hogguu itti dhuftu maali ni dhalte gaa je'eeti harkatti daa'ima kana qabatanii wajjin itti dhufan. Daa'ima amma dhalate Akkasumatti dhiiseeya ani duuba jechuudha isiin rajjamun mallee akkuma isii garaa qabdu daa'imaan wajjiin rakkoo irratti hin uumnetti ammas jechuudha isii tana hin rajjamu deemiti aayya daa'ima kana haayya waliyyii osoo hin ta'in nama biraati barbaadef jedha nama isiidhaa if qabu kafaalaa jechuudha nama kafaalaa isa if qabu barbaadeti rasuulli haaya eenyu naa if qabaaf je'ee Namni tokko nama qabeenya qabu akkasitti naatu if qabaaf je'ee namni sun if qabeefii eega isiin dhalte daa'imni isii if qabee daa'ima sanillee if qabee daa'imni sun guddatee daa'ima biddeena nyaatu akkatti kutatee nyaatu kanaan itti dhufan jedhani yeroo san akka rajjamamu godhee jennee taasifna. Hogguu sani dubbiin suni amma osoo hin ta'in yaa fashuddat aleehaa siyaabuhaa huccuuwwan isiidhaa isirratti ni hidhamte duuba huccuuwwan isiidhaa isirratti ni hidhamte yaayi huccuuwwan isiidhaa isirratti ni hidhamte yaayi huccuu guutumattuu gaa Fooxa fi jechuudha googiraa fi kun cuftinuu akka hogguunifi rajjamamtu tana hogguu u'utaalte hoccuun irraa saaqamtee qaamni isiidhaa hin mul'anneef jecha akkatti mijjiissaniif duuba kurfeessan haa. Summa amara eeganaa ergamaan Allaah ni ajaje duuba rajmii sitti ni ajaje isiin rajjamamutti yaa'ee. Isiin duuba akkas inni rajjamamte duuba. Summa sallaa aleeyhaa. Eeganaa ergamaan Allaaha isirratti salaate. Eeganaa ergamaan Allaaha isirra salaate jechuuni isirratti salaatuudha fedhe jechuudha akkana goona yaa'ee. Umar duuba isaani jedhe duuba Umar duuba jechuun Nabi Muhammadiin ni jedhe yaa'ee gaafa Abdallah ibn Ubayyi takkatti galda'ee wanni taa haayi ammas akkana jaynummaadha qaba duuba inni kun duuba Umar duuba isaani jedhe yaa'i tusallii aleehaa sa'ati isiisan irratti salaattayya Yaa ergamaa Allaah sa isirratti salaattayya dhugumatti haala isiin waqad zanat dhugumatti haala isiin sharmuuxxeen jechuudha dhugumatti haala isiin sharmuuxxeen akkamitti irra salaatta jedheeti dura dhaabbate duuba jedheeti dura dhaabbate jechuudha. Zamana rasuulaa keessatti namoonni rajjamame ka muslimarraa 2 jenne 2 jennee jirra. Haaya duuba dhiirticha bilisarraa baanne. Haaya dhiira tokkoo fi dhalaa tokko. Haaya gartee ummata kaafirarraa yoo yahudarra gurbaa tokkoo fi intala takka, yahudiyyicha tokkoo fi yahudettii takka. Haaya gara gabrarraa ammoo ka gaaf tokko shakam itti gadi godhan tokko jira, iskaala tokko, da'iifa tokko. Haaya waa dalagee san sun ifiifuu keessa lubbumaa keessa jira, maaliif waan san dalagee hun jedhani. Haaya akkasumaa wajjin shaawumaa jira fakkaate xiqqaatusi. Haaya akkasani duuba akkas argaa jirra. Kan duuba Ghaamidiyyaa ka Juheyniyyaa bifa kanaan dhumatamee jira. Yaa'ii takkallee hin qabu, irrumatti rasuulli salaatee jechuu kanaan murteeffamaa jira. Kan ammoo Maa'iz ammoo irratti hin salaannes ni jetti riwaan kun. Irratti salaates ni jetti. Hogguu duraati irratti hin salaatini malee haa eega mijjeeffame boodan riwaan nafyi riwaa isbaata dura dhaabbatuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif jechuudha ta irratti hin salaanne jette quba hin qabnee mire, ta irratti salaatan jette quba qabdii mire, santu durfama jechuudha. Kanaaf warreen haddiidhaan rajjamamee du'e irratti salaanini salaatamaa kan ji'u irratti dhiyeessaa jirraa mire. Akkasi dhiyeessaa jirra jechuudha. Rajmii zinaa bichaa osoo hin ta'in rajmiin kuunilleen kan huduudaa gartee nama ajjeesuu fa'aan ajjeefame fa'alleen ni jira. Haaya jira. Akkasilleen ka'uu dandaya. Warreen huduudan du'e kanarratti ni salaatama kan ji'u irratti murteessaa jira duuba. Qaala ni jedhe yaa'e ergamaan Allah ni jedhe yaa'e. Laqad taabat dhuguma wallaahi dhugumatti toobatte yaa'e. Toobaadha toobatte deebiidha deebite duuba. Toobaadha toobatte wallaahi dhugumatti toobaadha toobatte yaa'e. Deebiidha deebite duuba wallaahi dhugumatti yaa'e. Haaya toobatan nasuhaa jennu san gaa. Seera qabeettii sahihaa ka jennu san. Kasan haa. Loo qusima jechuudha oduu duuba qoodamtee duuba. Bina sabi'ina iddoo nam 70 oddee nama 70tti osoo qoodamtee odoo qoodamtee tooban isii tuni. Jarri 70 suni warra Madiinarraa kan ta'an jechuudha. Warra biyya Madiinaa kana jiranirraa kan ta'an haaya warri biyya Madiinaa kana jiru eenyu baana hogguu jedhan munaafittoonni illee ni seena jedhani. Gariin ruwaadha warreen gartee nama zallamu waan akka maksii kana fa'a. Maksii jedhan kana haaya akka ashuuraa kana fa'a gartee namarraa akkuma rasuulli faan hin fuudhan gaayii dhokateetuma rasuula na erge jedhee namarraa guuru fa'a. Jenneeti ifaa bilisaa matni buluuqa irratti haasoyna. Haaya munaafittoota gaa warra madiinarraa takkaa warreen maksiidhaa warreen ashuuraa namarraa haaya shira adda addaa zulmii namarratti dalagurraa iddoo nama 70tti osoo qoodamtee warra madiinarraa. Madiinaan tun tamiyaayi madiinaa rasuulaa tanallee numa jedhan ayyu madiinatin leenuma jedhani madiinaa Yeruusam muslimtoota kan muslimtoonni keessatti argamus yaayi ni jedhani yaayi lawasi'atuhum isaaniif kan geessu duuba isaaniif kan geessu diliin isaanii suni irraa fuudhamuu keessatti duuba irraa deemuu keessatti isaaniif kan geessu toobatte yaayi. Sani gartee jeen umarii kanaan duuba karra caalu ni gartee duuba karra caalu karra guddaadha karra caalu ni gartee yaa'ee minaan jaatati isiin arjoomurra duuba lubbuu isiitiin arjoomurra lubbuu isiitiin arjoomurra Allaaf arjoomurra jechuudha na ajjeesaa jettee rabbumaaf jecha jaalalumaa kaaliqaa barbaaduuf jecha Dogoggorri numa argama duuba sanirra kan irra caalu kan irra guddaadha ni garte yaa'ee. Allaan sun jabaataa lateen duuba guddataa latee yaa'ee. Rawaahu Muslim Muslimtu hadiisa kana odeesse yaa'ee. Abdallaa ilma Abbaas irraan si odeessa duuba. Ammas duuba Anas ilma Maalik irraan si odeessa. Nama laman wali qabe irraa si odeessa duuba. Duraanin tokko tokko irraa si odeessaa ture. Bifa kanalleen ni jira jechuu nu garsiisa. Ilma Abbaas fi Anas ilma Maalik irraan si odeessa yaa'ee. Allah isaan irraa jibbansaa fageessu sababaa irraa jaalatuutiin goota yaa'ee. Damiirri jam'iidhaa maalitti deebi'a hogguunii fi kan jennu taate aayya Abdallaahi fi Abbaas walirratti Anasii fi aayya Maalik seenuu hin danda'u Maalik gaa kufrumma irratti du'e jenna aayya Abii Xalhaatu fuudhe isa eegasii isaahu isiihu akkasani jechuudha jara sadeen kana jechuudha. Anasi ilma Maalik kanaa fi ilma Abbaasii fi Abbaasii kana sadeen kana haa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Ergamaan Allah ergamaan Allah yaayi. Ergamaan Allah ergamaan Allah yaayi. Qaala ni jedhe yaa'ee. Aayyee anna rasuulallah ergamaan Allah qaala ni jedheedhaan irraa si odeessa yaa'ee. Ergamaan Allah ni jedheedhaan irraa si odeessa yaa'ee. Akka kana dubbi. Maaliif egaa aljaar wal majruuruu kanaatu anii fi ibniin kuni. Anii fi ibnii fi anasii ka jedhamu kanaatu kibdeeffamii kibdeeffamaan. Haaya muta'alliqun. Bifi'lin mahzuufin taqdiiruu arwii goona. Rijaala sanadaatiin irraa si odeessaa kan jennu goona. Loo anna libni aadamaa. Loo sabata goona gaayi. Loo harfu sharxin fi mudiyyi waaqil ilaa mustaqbalan laakin qubil kaja. Hogguu garii mudaari'allee numa jala jirti. Hogguu sanis numa qeebalama irra heddutti maadii dhagaayi. Akkamitti duuba har'a duuba yaayi. Aaya ismitti aanste kan jedhu kana eloo sabata goona. Sabataa qaddarreeti jumlaa annaa tana khabara isiiti fi ismi isiidhaa kana haaya faa'ila sabataa sani eega gartanii awwalle boodan akkasitti jechuu akkas goona jechuu. Loo sabata odoo sabate anna libni aadama ilma aadamiif ta'uun odoo sabatee yaa'ee layni tokko odoo Layni tokko isaa ta'uun odoo sabatee duuba layni suni duuba maalirraa kani ta'e? Min zahabin, zahabarraa kani ta'e, qabeenya ziqiya jennu kanarraa kani ta'e yaa'ee. Wafi riwaayati Muslimin jenne min maalin jette? Qabeenya jechuun maalumarraa kani ta'e jette yaa'i, maalii kanaan jenne duuba yaa'i. Wafii ukhraa min fiddatin wa dhahabin jette, fiddaa fi dhahabarraa duuba kani ta'e jette. Daandii sadiitin seenne jechuudha, wali qabne dabarra duuba yaa'ii. Maaliif wanni laga kana guutu jechuudha? Wanni kana laga kana guutu qabeenyarra, maalarra, fiddarra, dhahabarra, kanarra wanni laga guutu odoo isaa ta'uun sabatee. Ahabba, Aayyee, ni jaalata, ni jaalata, ni jaalata, ni jaalata, ni jaalata. Aayyee, jawaaba loohii saniiti numa jaalata yaa'ee, ilmi Aadam sun ni jaalata. Ilma Aadam bichaa osoo hin ta'in intalti Aadamis akkuma kana yaada jedhamu qabna. Namni dhiira bichaa osoo hin ta'in dhalaan hin bololtuun inuma jirti. Ni jirti haa. Haayye, ni jaalata, ilmi Aadam sun ni jaalata, an yakuuna ta'uudha jaalata duuba, ilma Aadam saniif ta'uudha ilmi Aadam jaalata duuba, layni lamaa isaa ta'uudha jaalata, layni lamaa isaa ta'uudha jaalata, layni lama isaa ta'uudha jaalata yaa'ee. Haayye. Gaariidha akkasani duuba. Duuba aaya akka kana dammul istiksaari min jam'il maalii kana. Watamanni dhaalika wal hirsi aaya wal hirsi alii kana. Li'anna jechuudha aaya jalabahum kun li'anna jalbahum kun min kulli baabi yu'addii jechuudha ila al-bukhli wash-shuhhi fayamalu amalahu fi nafsihi fayamna'u haqqahu wama jam'u al-maali min tariiqin halaali wa ta'diyatu haqqihi falaysa mazmuuman ni'ma al-maalu lirrajuli saalih ja'a. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee yaqbalu tawbata man taaba min as-sifaati al-ammaata mazmuuma. Ayyee walan yamlaa duuban guutu yaa'i ilma afaan ilma aadamin guutu duuba, biyyee malee waan guutu, biyyee malee waan guutu yaa'i, afaan ilma aadam waan guutu, hayyee, illa turaabu, biyyee malee waan guutu, biyyee malee waan guutu, biyyee malee waan guutu yaa'i. Akkasani duuba biyyee malee afaan ilma aadam kana waan guutu yaa'ee. Biyyeen tuntame yaa'e dhiiroo, biyyee qabrii san jedhaniisa, biyyee qabrii san duuba. Akkana jechuun gaafa du'ee awwaalanii biyyee san itti deebisan garte, gaafas bolola dhiise jechuudha, gaafas bolola dhiisa jechuudha yaa'i. Idaan bololummaan kun diliidha jaajiran yaa'i. Haaya, qabeenya kana itti haafaanii yoo laga takka guutuu argatte laga gartanii lammaffaa barbaadu. Gara biraatiin riwaan biraatis odo lama argatelleedha sadaffa barbaada jedha, akkana ja'a jira. Kanaafu haafayni kuni diliidha yaada jedhamu kaasaa jira. Wafi riwaayatin limuslimin ammoo an anasin walaa yamla'u jawfa ibna aadam. Amma kun afaan je'e, kun afaan je'e, sun immoo garaa ilma aadam waan guutuu illa turaabu, biyyee malee. وفي رواية لمسلم أيضا آية عن ابن عباس قال ابن عباس الرامس تندمت خبأتي يجو آية خبأتي يجو. Jarri kun oduma walirratti bifa kanaan qaban kophattis adda addaan qabanii yaada jedhamuutu ka'aa jira. Walaa yamla'u nafsa ibna aadama. Kun immaa lubbuu ilma aadam waan guutu illa turaabu biyyee malee waan guutu. Raaji musliman mee muslimitti deebi ilaali. Kuni wanni jedhame amma asitti meeqare? Kareefun tanaa sadii jennee nayidha. Amma immoo asitti sadii haaya afaan ilma aadam hin guutus je'e, garaa ilma aadam hin guutus je'e, lubbuu ilma aadam hin guutus jedhe jechuudha. Wayatuubu Allaahu Allah toobaa ni deebi'a duuba alaa man taaba jechuudha. Nama duuba addunyaa wali qabu kanarratti bololurraa deebi'e irratti jechuudha. Kanatti kanarratti bololurraa ka deebi'e irratti Allah toobaa ni deebi'a yaa'i. Idaan toobaa isa bololuu kanallee duuba numa qeebala yaa'i. Akkuma toobaa tan qeebalutti jenneeti dabalata baaba toobaa keessa jirra nayna duuba haa. Rawaa aaya alaa man taaba min alxirsi wa gayrihi cufumaa weedu hirsii tanaa fi ta biroorralleedha. Muttafaqun alayhi rawaahu al-Bukhaari wa Muslimu yaa'i Bukhaari Muslimtu hadiisa kana odeesse yaa'i. Abbaa Hureyra irraan si odeesse Abdurrahmaan ilma Sakrii sanirraa arwiisan qaddarra gaa'i radiyallahu anhu Allah isarraa ibban saaba geessu sababa isarraa jaalatuuti yaa'i. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Mee maalin irraa si odeessa yaa'i? Ergamaan Allah, ergamaan Allah yaa'i, ergamaan Allah, ergamaan Allah yaa'i, ergamaan Allah, ergamaan Allah yaa'i. Qaala ni jedhe yaa'i yadhaku Allahu jennaani yadhaku Allahu, yadhaku Allahu yaa'i. Adhaka wa abkaa jenne sila. Amma kuni sifti kun isumaafuu kennamte sifa gartee makhluuqaan fakkaannetu isaa kennama. Isbaatu sifati dahiki lillah wa sifatu min sifaati al-af'aal sifa af'aalati isiin tun. Allatii taquumu billahi ta'ala kama yaliiqu bijalaali wa kamaaliha. وهي من الصفات التي انفردت السنة بإثباتها. قرآن qabu ma isii tan hadiisuma qofaa qaba. وهذا الانفراد jechuudha لا يؤثر عند أهل السنة والجماعة. السنة والجماعة jechuun hin jiru jedhamne haaya firqaatu kas jedha عند أهل السنة والجماعة. Isinis akkanuma jettan malee way daliila itti qabdani أهل السنة والجماعة jechuurratti hadiisni yookaan waadni quraana qaceelchitu jira jedhanii bar ni jira. لأن السنة كالقرآن taati في وجوب التكليف تكليفni si wajjabuu keessatti ولا فرق. والحديث حجة بنفسه في الأحكام الشرعية والعقائد kanarratti jechuudha. لكن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ولم يكن له كفوا أحد. فلا تضربوا لله الأمثال وله المثل الأعلى. Sifa خالق keenyaa sabachiifne jechuudha. Maaliif من دون تكييف mee akkamitti haala kamitti jennee ilaaluun maletti haa oo tahriifin takkaa'u garagalchinee haaya irraa jaalata jechuudha malee kofli kun sirriidhaa miti jechuudha maletti oo ta'wiilin takkaa awwaluun maletti oo ta'xiilin takkaa'u immoo ma'anumaa hin qabdu jechuudha maletti oo tashbiihin fakkeessuudha maletti oo tafwiidin jechuudha lakki waa ma'anumaa irran keenyu tana rabbumaa beeka malee nuti wantummaan itti nu naqen jiruu jechuudha maletti bifa kanaan sifaata khaaliqaatiin itti amanuun dirqama akka ta'e jechuudha kenna jechuudha duuba akka kana duuba haa hayyee yaa hayyee yadhakullahu Allah duuba ni kofla duuba kofla isaa malu kofla jennaani kofla isaa malu kofla duuba yaa subhaanahu Allah qulqullaa'e taane Allah qulqullaa'e Allah qulqullaa'e sifa duuba jechuudhaan isaan hin mallee wasafamurraa qulqullaa'e takkaa'uu qulqulleessuu Allaatiin. Allaha qulqulleessa yaa'ee wata'aalaa Allaha ol ta'e duuba ol fuudhame duuba jennaani sifaata jechuun makluuqati wasafamurraa duuba isiin tuni sifuma khaaliqa maltuutu seenaa jira yaa'ee ilaa rajuleyni jechuun gara nam lamaatti gara nama lamatti ni kofla gara nama lamatti ni kofla gara nama lamatti ni kofla jechuun kuni nama lamarraa ni kofla akka waan ji'uuti yaa'ee kofla isaan malu sanii. Mee ka akkam dhiiroo yaqtulu duuba ka ajjeesu duuba tokkoon jara lamaanii kan ajjeesu duuba kaani duuba kan ajjeesu yaa'i tokkoon isaan lamaanii kaani kan ajjeesu tokkoon isaan lamaanii kaan ka ajjeesu yaa'i. Haaya akeekkadhu dubbi yadkhulaani aljanna jarri lamaan ka jannata seenan duuba. Jarri lamaan ka wal ajjeese silaa man qatala jennaan mutamne fajazaa'u jahannam jennaan dubbiin takkasiitii miti kara biraati isiin tun. Jarri lachuu ka jannata seenan jechu. Jarri lachuu ka jannata seenan. Mee akkamitti mee jarri lachuu shahiideedha jedhanii takka dhageesse. Jarri lachuu shahiideedha duuba akkamitti jarri lama shahiidee taayaayi akkatti ta'u nuun si hima yaayi yuqaatilu haazaa inni muslimaa kun ni lola duuba karaa Allah keessatti lola jihaada keessatti lola inni kuni karaa Allah keessatti lola jihaada keessatti lola duuba shahiidummaa waan jannata namaa raggaasisuu keessaa tokko duuba jannatallee kan darajaa dhibbaati yaa'i namaa raggaasifti duuba dubbiin tan ajaa'ibaati yaa'i duuba akkasanitti yuqaatilu ni lola haazaa ayya inni muslimaa kun ni lola fi sabiilillah karaa Allah keessatti lola yaa jihaada keessatti ni ajjeefama ni ajjeefama shahiidiidha ta'e duuba ni ajjeefama kaafiraa isa ajjeesa yaa'ee kaafiraatu isa ajjeese kaafira kana immoo Allaha duuba kaafira kana irratti ammas kaafirticha kana islaamessee bara ammas kaafirticha kun islaameeti ammas jihaada dhaqee kaafiraan lolee shahiidee ta'e ammas jari lachuu shahiideedha duuba haaya fayuqtalu ni ajjeefama summa yatuubu llaahu eeganaa Allah ni deebi'a duuba kaafirticha jechuun muslimticha ajjeese san irratti Allah toobaara deebi'a yaa'ee duuba ni islaamawa duuba kaafirtichi sun duuba ni islaamawa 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 yaa'ee innilleen jihaada dhaqeeti shahiidii godhama duuba innilleen duuba shahiidiidha taa yaa'ee innilleen waan shahiidiidha godhama yaa'ee jarri lachuu shahiidiidha duuba muttafaqun alayhi رواه البخاري ومسلم بخاري مسلم حديث كان أوديسي جاء جريج.